Viidiyoo kana haga dhumaatti yoo daawwattanii karaa 10 YouTube'n qarshii ittiin isinii kaffalu bartanii baatu jechuudha. YouTube kaampaaniin qarshii gurguddaa hamma kana ga'u eessaa fidinuu kaffalaa jira? Akkaawuntoota miliyoonota lakkaa'aman addunyaa kanarratti jiru. Akkaawuntoota miliyoona lakkaa'aman kanaa fi doolaara miliyoona hedduu kaffala YouTube'n ji'atti. Beekaa karaalee kana beekuu dadhabuu keessaniin karaa ittiin qarshii argachuun maltan baay'eesaa dhabuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu seeraan barattanii karaa ittiin YouTube irraa galii argachuu dandeessan karaa 10 beektanii chaanaalii keessan guddiftanii galii irraa argachuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu sirriitti na hordofaa. Egaa akkuma beekamu YouTube partner programii keessa akkuma galleen yookaan monetization akkuma taaneen wanni nuyi goonu inni guddaan inni jalqabaa beeksisii akka viidiyoo keenya irratti hojjetamu hayyamuudha jechuudha. Akka jechuun viidiyoon keenya akkuma daawwatameen beeksisii irratti dhufaa deema. Biyya garaagaraa taa'ee akka jechuun lookeeshinii yookaan biyya YouTube partner programii keessa jiran keessa taa'ee namni gaafa nu daawwatu beeksisii irratti hojjetama jechuudha. Beeksisii irratti hojjetamu kanaan YouTube'n galii beeksisa sanarraa argamu yookaan galii beeksisa sanaaf kaffalamee persentii 45 fudhachuudhaan persentii 55 immoo nu kaffala jechuudha. Inni kun meetodii jalqabaa yookaan kan namni hundumtuu jalqabuma akkuma monetize ta'anii argatu isa jalqabaati jechuudha. Inni kun afaan YouTube'tiin maal jedhama? Ad jedhama jechuudha. Ad yookaan beeksisi akka nurratti dhufu eeyyamuudha jechuudha. Kunis immoo viidiyoo keenya hundumaa jala galleeti beeksisi akka dhufu eeyyamnaaf jechuudha. Monetization onii goonaa, ad onii goonaaf jechuudha. Beeksisi kuni gosa lama of keessaa qaba. Beeksisa isin skip gochuu dandeessanii fi beeksisa isin skip hin gooneedha jechuudha. Beeksisi tokko skip gootanii darbuu dandeessu yoo argitan ta'e beeksisa tokko garuu skip gochuu hin dandeessan. Baay'ina nama nu ilaalee irratti hundaa'uudhaan kan kaffalamudha jechuudha. View irratti depend ta'a jechuudha. View nama nu ilaalu irratti depend ta'a. Kun immoo averagely namni 1,000 gaafa nu ilaalee jedhu gara doolaara 3 nu qaqqaba jechuudha beeksisarraa. Average dha kun. Kanarratti garuu maal beekuu qabna? Namni nu daawwataa jiru sun biyya YouTube partner programii keessa jirtu keessaa tokko ta'utu irra jiraata jechuudha. Inni gara biraan namni 1,000 isin daawwateedhaa fi kaffaltiinsaa walqixaa doolaara gara 3 yookaan 2.8 sana ta'aa miti. Nichi keessan irratti hundaa'uudhaan garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Keessumaa warra faayinaansiidhaan wal qabatu yoo ta'e chaanaaliin keessan galiin isin irraa argattan baay'ee guddataa jechuudha. Maaliif beeksisi faayinaansii irra jiru gara faayinaansii irra jiru baay'ee guddaa waan ta'eef baay'ee waan ta'eef YouTube'n kaffaltii guddaa waan itti fudhatuuf jechuudha. Inni lammataanii YouTube Premium Revenue kan jedhamudha. Inni kun maal jechuudha? Namoonni YouTube Premium fayyadamanii yookaan akkaawunti Premium qabanii gaafa isin daawwatanii galii isin kallattumaan irraa argattanidha jechuudha. Maal jechuudha? Warri YouTube Premium fayyadamanii YouTube'dhaaf kaffaltii waan kaffalaniif ji'atti I think Premium namni fayyadamu ji'a tokko keessatti hagam fayyadamaa kan jedhu amma YouTube irraa update gootanii ilaaluu dandeessu gara doolaara 8 maatiidhaaf yoo ta'e immoo gara doolaara 26 amma 15tti guddataa jiranatti kana kaffalanitti YouTube Premium kan fayyadaman jiru. Kontentiin isin dhiyeessitan kontentii gaarii yoo ta'e namni isin daawwate warri YouTube Premium fayyadaman gaafa isin daawwatan kaffaltii isin kallattiidhaan irraa argattanii jechuudha. So YouTube Premium warri fayyadamanii gaafa viidiyoo keessan daawwatanii jedhanii haga isaan isin daawwatan kun immoo watch time dha jechuudha. Watch time irratti depend ta'e. Adiin sun yookaan beeksisi inni jalqabaa maalirraan jennee viewdhaan. Inni kun garuu haga isaan viidiyoo keessan taphachiisan isinii kaffalamaa jechuudha. Inni itti aanu inni sadaffaanii channel membership jedhama. Channel membership jechuun immoo viidiyoo murteessaa ta'anii yeroo isin membership ijaartaniif yookaan diraamaa ta'uu, fiilmii ta'uu danda'a yookaan barnoota ta'uu danda'a. Membership malee warra memberii koo keessa ta'an malee namni gara biraan paablikiin daawwachuu hin danda'u jettanii yeroo isin addaan baastanii lafa keessan warri memberii keessan duwwaan ta'an daawwatanii yeroo isaan itti ji'atti kaffaltii murtaa'e memberii sana keessatti kaffaltii murtaa'e sana isinii kaffalanii jechuudha. Akka jechuun chaanaalii keessan jaallatamummaa gaafa qabaatu yookaan kontentii isin dhiyeessitan jaallatamummaa gaafa qabaatu kaffaltii isin karaa membershipii argattan gara biraadha jechuudha. Sadii waliin ilaalli. Inni gara biraan super chat and super sticker kan jedhamudha. Egaa kun immoo yeroo live streamii gallee teenyu karaa nuyi argachuu dandeenyudha jechuudha. Namoota taphachiisuu yoo dandeenye, namoota kofalchiisuu dandeenye, hiriyoota keenya yookaan daawwattoota keenya gammachiisuu yoo dandeenye kallattiidhumaanii kennaa nuyi argannu super chat yookaan super sticker jedhama jechuudha. Super sticker gaafa nuu kennanii kallattumaanii dhaqee revenue keenya irratti addinuu ta'a jechuudha. Utuu
yuutuubii biran gahin utuu persentii yuutuubiidhaaf irraan citin kallattumaan kan namoonni nuu kaffalanidha jechuudha. Kallattii gara biraa nuyi kaffaltii ittiin argannu isa tokko jechuudha kun immoo. Inni itti aanu Super Thanks jedhama. Super Thankiin kun immoo maal jedhaa? Live streamii irratti otoo hin taane viidiyoo keessan irratti namoonni gaafa viidiyoo keessan irratti gammadanii jedhanii tiippii isaan isiniif kennanidha jechuudha. Akkuma mana nyaataatti waan tokko fayyadamnee kaffaltii falamuu irratti dabalata tiippii laannee deemnu akkuma kana tiippii isaan isiniif kennanidha jechuudha. Super Thanks jedhama. Kunis immoo yuutuubiidhaaf utuu homtiyyuu irraan citin kallattumaanii riivinuu keessan irratti aaddi kan isinii ta'udha jechuudha. Kontentii gaarii isin dhiyeessan irratti hundaa'ee yookaan jaallatamummaa isin nama biratti horatan irraa kaasee kaffaltii isin YouTube irraa argachuu dandeessan karaa biraadha jechuudha kun immoo. Inni biraan karaa nuyi ittiin kallattiidhaan kaffaltii YouTube irraa argachuu dandeenyu YouTube Shopping jedhama. YouTube Shoppingiin piroodaaktii keessan ofii keessanii qabattanii yeroo isin dhiyaattan yookaan oomisha keessan qabattanii yeroo isin chaanaalii keessan irratti dhiyaattan yookaan viidiyoo keessan irratti dhiyaattan jechuudha. Karaa gara biraa nuti YouTube irraa galii argachuu dandeenyu isa biraati. Inni gara biraan Affiliate Market jedhama. Affiliate Market jechuun piroodaaktii kaampaanii wayiidhaa yeroo isin promote gootanii koomishinii argattanii jechuudha. Akkuma lafatti waan ta'e namatti gurgurtanii koomishinii akkuma dallaalaadhaaf fudhattan jiru YouTube irratti illee piroodaaktii namootaa yookaan oomisha namootaa beeksistanii koomishinii karaa isin argattanii karaa YouTube'n hayyamu inni guddaan Affiliate Market jedhama jechuudha. Kanaafuu kanas akka addunyaatti namoonni hedduun itti fayyadamaa jiru. Arruma Affiliate Marketitti akkama kamtan isin jajjabeessa jechuudhaani. Karaa kamiin kan jedhu viidiyoo baay'een irratti hojjetamaa jira waanta ta'eef ilaaluu dandeessu jechuudha. Inni itti aanee jiru Content License jedhama. Content License jechuun yeroo kontentiin keessan yookaan YouTube irratti viidiyoo isin dhiyeessitan yookaan audio isin dhiyeessitan yookaan imeejii isin dhiyeessitanii baay'ee vaariyaal bahee jedhu baay'ee nama biratti jaallatamee jedhu fakkeenyaaf sound effectiin baay'ee jaallatameera yoo ta'e muuzikii hojjettan haa ta'u muuzikii tokko irratti paartiin wayiidhaa baay'ee jaallatameeti viidiyoon keessan sun baay'ee vaariyaalii baata. Vaariyaalii gaafa ba'u namni kuteeti introodhaaf yookaan outroodhaaf yeroo fayyadamu baay'ee isaan argitu. Nus immoo sound effectii kun fayyadamaa jirra waanta ta'eef jechuudha. Egaa sound effectiin kun baay'een isaanii paid promotionii jedhamu. Viidiyoon kanaan dura copyrightii sirreeffadhaa jedhe irratti illee argitanitu ta'a. Mallattoon kun chaanaalii keessan irra yeroo baay'ee dhuftetti ta'a. Argitanitu ta'a. Mallattoon kun jechuun revenue sharing jetti. Revenue share jechuun kontentiin isin fayyadamtan suni paid promotionidha jechuudha. Maal jechuudha? Baay'ee vaariyaalii bahee namoonni baay'een itti fayyadamaa jiru waanta ta'eef abbaan kontentii sanaadha. Namni kanaa booda kontentii koo kana fayyadamu yoo jiraate galii inni viidiyoo sanarraa argatu akkanaaf qoodamu mirga jedhu iyyateera jechuudha. Already vaariyaalii baheera namoonni baay'een itti fayyadamu waanta ta'eef YouTube'n kana heeyyameera jechuudha. Kanaafuu kontentiin sun paid promotionii waanta ta'eef kontentiin keessan kallattumaan yoo ba'e seera kana gaafa guuttanii jettanii namni gaafa kontentii keessan fayyadamu revenuun viidiyoo isaarraa argate haga ta'e persentii wayii YouTube'n irraa isiniif qoodaa jechuudha. Karaa gara biraa isin YouTube irraa kaffaltii argattan tokko isa kanadha jechuudha. Inni kurnaffaa fi inni dhumaa Digital Product jedhama. Digital Product jechuun yeroo isin beekumsa keessan YouTube irratti gurgurattanii jechuudha. Akka jechuun YouTube irratti gorsa laachuudhaan yookaan achi e-bookii yookaan digital library qopheessuudhaan yookaan koorsii kennuudhaan YouTube irratti galii kan isin ittiin argattan kaffaltii guddaa argachuu kan isin dandeessan even chaanaloonni biyya keenya keessa jiran baay'een isaanii kan itti fayyadamaa jiran siistemii isa baay'ee guddaadha jechuudha. Isin kana keessaa meeqatti fayyadamaa jirtu? Karaa meeqaa chaanaalii keessan kaffaltii irraa argachaa jirtu? Karuma beeksisaa qofa fayyadamaa jirtu moo karaan isiniin jedhe kana keessaa meeqa fayyadamaa jirtu? Har'uma mee of ilaalaa. Egaa kallattii kana hundumaa fayyadamuudhaaf maal akkasiin barbaachisu viidiyoo baay'ee hojjedhaan jira waanta ta'eef informationii barbaachisoon akkanaa baay'een isaa YouTube chaanaalii keenya irratti dhufaa waan jiruuf chaanaalii keenya subscribe godhaatiin hordofaa isiniin jedha. Kanan gammaa isiniin ture an addaamuun ture guddaa galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa.